Kabajamtoota dhaggeeffatoota keenyaa, tamooltan sagantaa keenya xumura torbanii kan har'aa keessatti tamsaasaawwan torban darbe kana keessa kanneen har'aaf jennee filanne qabadhee dhiyaadheera. Hamma xumura sagantaa keenyaatti akkan waliin turtan isin afeeraa, keessummeessituun keessan har'aa Antuu Jubee Horaati. Gara qophiilee keenyaatti seena. Shaakala Itoophiyaa xiqqeessu ijoollee keenya hin dhaalchifnu. Itoophiyaan biyya sabaaf sablammoota hedduu, biyya hordoftoota amantiilee adda addaati ka jedhan muummichi ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed, mootummaan isaanii hundinuu waliigalteen akka jiraatu ka hojjetu ta'uu ibsan. Naannoo uummattoota Kibbaa, godina Kafaa, magaalaa Boongaatti argamuudhaan jiraattota waliin illee marii geggeessaniiru. Muummichi ministeeraa Abiy ittaanaa isaanii obbo Dammaqa Makoonniniif ministeera ittisaa Lammaa Magarsaa, akkasumas giifti duree Itoophiyaa Zinnaash Taayyaachoo waliin ta'uun gamasitti imalan. Godinaalee Kafaa adda addaarraa dhufanii istaadiyeemii Boongaa keessatti kan walitti qabaman simannaa ho'aa Dr. Abiyyiif ka godhan yoo ta'u, muummichi ministeerichaa haasaa dhageessisaniin. በአንዲት ኢትዮጵያ ጥላ ስር እንደ ወንድማማች የሚተያዩ፣ የሚከባበሩ። Gaaddisa Itiyoophiyaa tokkittii jalatti akka obbolootaatti kanneen wal ilaalan, kanneen wal kabajan, inni tokko aadaa isa kaanii utuu hin hanqisiin jaalalaan inni tokko isa kaanirraa baratee wal wajjiin Itiyoophiyaa gudditti ijaaruu malee shaakala Itiyoophiyaa xiqqeessuu ijoollee keenya kan hin dhaalchifne ta'uu irra deebi'een isiniif mirkaneessa. Akkaataan deemsa waggootii 40f 50 darbanii Itoophiyaaf kan tole hin turre ka jedhan Dr. Abiy, kanaaf waan haaraa shaakaluu qabnaa jedhan. Muummichi ministeeraaf jilli isaanii galma magaalaa Boongaa keessatti uummata waliin marii geggeessanii gaaffii ka'eefis deebii kennuu isaanii Iskindir Fireew gabaaseera. Paartiin Haqa Hawaasummaa Lammiiwwan Itoophiyaa yookaan Izeemaan sagantaa isaa beeksifachuudhaaf Dilbata darbe magaalaa Maqalee keessatti marii uummataa deemsisee jira. Uummata biraa gaaffilee hedduun dhiyaatanii turan, deebiinis kennamee jira jedha Mulgeetaas Bahaa Maqaleerraa. Jaallanne dhiyeessa. Dooyyaa marii kana haasawaan kan banan itti aanaa hoogganaa Izemaa obbo Andu'aalem Arraagee, deeggarsa bulchiisa naannoof uummanni Maqalee walga'iin kun akka milkaa'uuf godhan galateeffataniiru. በጨዋነት፣ በኢትዮጵያዊነት ስሜት፣ በፍቅር ነው የተቀበለን። አንዳችም ግልምጫ Naamusaa fi lammummaa biyyattiin jaalalaan nu simatan, gaarreeffannaan tokkoyyuu hin turre. Bulchiisis yoo ta'e gadhufne boodas humnootiin nageenyaa fi sabaa himaan simannaa nu godhanii jiru jedhan. Uummanni sodaa keessaa yoo ba'e yaada hedduu akka burqisiisu dubbatanii, uummanni nama isa dhaggeeffatu dhabe kun waa'ee lammummaa Itoophiyaa seenaan ni dubbatu ni jiraa jedhan. Walga'iin kun arrabsoof qeeqni kan itti heddummaate ta'uu kan ibsan obbo Andu'aalem, aanaalee torba keessatti miseensota ofii gurmeessuu isaanii dubbatu. Izeemaan bulchiisa federaala irratti hirkate akkan hordofne ibsamee jira. Heerri biyyattis akka fooyya'uu qabu, gabaa walabnis akka jiraatu qabsaa jedhamee jira. Hoogganaan Izeemaa gama raadiyoo isaatiin uummata Tigraay miidhanii ituu dhiifaman gaafatiin attamiin Maqalee dhuftan jechuudhaan jiraattonni gaafatanii jiru. Deebiin kennames sabaa himaanis ta'e namni dhuunfaa kamiyyuu sirnaa fi seeraan gaafatamuu qabaa ka jedhan obbo Andu'aalem, filannoo gaggeessuufis qophiin dhaabbatootaaf barbaachisaa ta'uu fi filannoon gaggeeffamus kan dhugaa ta'uu qabaa jedhan. Paartii Izemaa ijaaruuf karoora kan qaban mana hidhaa ituu jiranii ta'uu obbo Andu'aalem ibsaniiru. Kunis namoonni 11 guyyaa 12f hidhamanii yeroo turetti mari'annee ega hiikamne booda caalaatti irratti hojjechuu itti fufne malee dhaabni kun Dr. Abiy Ahmad waliin hidhata qabaa inni jedhu dhugaa akka hin ta'in dubbachuu isaanii Mulugeetaa Asbahaa Maqalee irraa gabaasee jira. Dhiyeenya kana mana hidhaa Maa'ikalaawii gara muuziyeemiitti jijjiirame keessatti barreeffamoota hidhamtootaan dur ededa mana hidhaatti barreeffaman jedhaman keessaa tokko, "Anaaf isa na himate keessaa eenyutu yakkamaadha?" ka jedhu jalatti maqaan obboleessa isaa Gaaddisaa Hirphasaa jiraachuu miidiyaalee irraa kan dhaga'e ta'uu dubbata obboleessisaa Kanaakoor Malkaa dubbise, barsiisaa Kumalaa Hirphasaa. "Waa'eensaa nama keessaa citus na keessaa cituu didee," jedhu haati Gaaddisaa aadde Jaalalii Diroommoo. Gaaffiif deebii Naakoor Malkaa isaan waliin geggeesseen jalqabna. Mee ijoollummaa isaatiin nama akkamii ture Gaaddisaan? Amala qaba, amala gaarii, amala nama guddaa ta'e, amala gaarii ta'e, nama gaarii ta'e, xinnaa guddaan otoo jaalatu, otoo jaalannu, firri gaaraadha kan otoo jaalatu, amala isaatii fi jireenya marti isaatii otoo jedhu, tamaariidhum kanaan kun deemee waa'ee kanaaf rakkate malee. Barnoota isaatti nama akkamii ture ijoollummaa isaatti? Sirriidhumatti otoo tamaarii, otoo isaa akkasitti hanqufiin otoo tamaarii, asitti tamaaree, Gudaritti tamaaree, Jimmatti tamaaree achi darbe. Haala irratti mudate akkamittiin dhageessan isin? Akka inni hidhame eenyurraa dhageessan? Haala kamiin dhageessamme? Akka inni hidhame ijoollum koonnatti. Dhaqxanii gaafachuudhaaf carraa argattaniittu? Isin bira nageessanii achumatti dhaqee ilaalee ilaallee isaan faana deddeebinee ilaallee deebine. Yeroo dhaqxanii isa dubbistan maal isiniin jedhe yeroo sana? Maal jedha hidhama koo kana waan ani waa balleessee hidhesse ollaan ani waan balleessinee jedheetu kanuma asofnee gadi. Jajjabaadhaatuma waan jedhu jedheetuma kanuma num jajjabeesseetuma biraan adeebise malee. Haala ittiin lubbuun isaa darbe akkamitti dhageessamme? Rukutan jedhanii rukutaniituma kanarraa isumaan qabamee jedhan. Homtuus laseeraan natti nini ulluqqatti jedhanii na guggufatu. Sammuun na dhukkubee sammuun na darbee egaa nama keessaa immoo hin cittuu na keessaa cituu diddeetuma immoo jiraadhee kun waan deeme isa kan du'eeffate malee. Abbaan isaa obbo Hirphataan haala kam keessa turanii? Waa'ee isaa maal jedhu turan? Waa'ee ilma isaanii Hirphataa? Waa'ee ilma isaanii otoo bo'anii isaanii isatti furdatanii tumkunii waggaa dhimbuna darbee du'an bas yooma ta'e takkaa akka kana kaa'anii otoo hin jedhin. Yeroo ammaa kana eessa jiraattu? Haala kamiin jiraattu? Yeroo ammaa ijoolleen lama inni tokko Dubar jira, inni tokko Jimma jira, inni tokko kun Kumalaan na bira jira. Isaanumatu naan jira, isaanumatu harka irratti na fudhatee, isaanumatu hundumaa na dandeessisee jira. Dhaamsa isin dabarfachuudhaaf barbaaddan jiraa? Wanti dabarfadhu dhugaa malee lammata ilmoon koo lammiin koo lammata ani kana natti hin deebisne dhugaa malee nu dhugaa malee kun kun natti hin deebine kanan dabarfadha. Obboleessi hangafaa Gaaddisaa Hirphasaa Barsiisaa Kumalaa Hirphasaa waa'ee obboleessa isaanii haala kanaan kan isaan yaadatan. Gaaddisaan ijoollummaa isaatii kaasee haala gaarii naamusa gaariidhaan guddate ijoollummaan isaatii kaasee barumsa isaa hordofee waan amalumaan guddate jalqaba sadarkaa tokkoffaati ijoonni waa'ee eenyummaa isaatii kan quuqamaa ture. Samarraan kan ka'e 1993dha yoo inni dogoggoruu baadhe magaalaan Finfinnee gara Adaamaatti haa jijjiiramu yommuu jedhu sana mormii sanaatiin kan ka'e mana barumsaa irraa haareeffamee turan ijoollee gara 300 oliidha ijoolleen kan reeffamii turan. Kanumarraan barumsa irraa waggaa tokko dhorkamanii mana barumsaatti deebisanii erga deebisanii jedhanii immoo tuma sanaan jiruu isaanis hin dhiisne ittuma fufaa ture waa tokko tokkos adeemsisaa ture waan qabsummaa isaa malee waa'ee yakka biraa miti 1996 fakkaata. Yeroo sanas mormiin ka'ee baay'ee hordofaa turanii bara 1997 hidhame maakalawitti. Osoo amiin durayyee egaa humni gamana barumsaatii hayyataman booda yeroo sana bara 1997 hin dhokannee waa hin jennee ijoollee biyya biraa biyya fagoo jiran walitti qabanii waldaa mixaaf namaa keessatti ijoollee fagoo jiran ijoollee gargaarsa hin qabne qarshii walitti buusanii gargaaraa turan maqaa barumsaatiin iyyuu gargaarsa guddaa godhanii turan ijoollee hedduudha. Yeroo sanaan jiru maakalaawii irraa immoo gara qaaqqitti dabartanii. Barataa waggaa meeqaa yeroo hidhamu sanani? Barataa waggaa arfaffaa ture. Muummee barnoota maalii barata ture? Siviil injinaringii barata ture fuula sanitti. Erga hidhamee booda dhattanii carraa dubbisuu argattanii turtanii isin? Ee dubbisne irraa nafii kootiif dubbiseera maakilaayitti dhaqee gaafadhee qaalittis dhaqee gaafadheera dubbiseera. Yeroo dubbistan sana maal isiniin jedhu? Inni kan jedhu ani yakka biraa raawwadhee miti ani saba Oromootiif quuqamee kootiif namni na jibbee eenyummaa kootti immoo boonuudhaafis eenyumtuu na jibbee kana malee akka tokko illee hin dalagne jedhee kanuma nutti malee waa biraa nutti hin Haalli ittiin ba'uu danda'u tureera. Egaa haala jirus waa tokko tokko hubate ofiisaati. Yeroo maayikalaa'ee jiru sana tarii hiikamuu danda'a jedha. Erga immoo qaalittiitti dabarsan akka hin hiikamnes akka jarris gallattis abdii kutatee bakka koo rakkoo hin qabu ani qabsoo kootiif yoo hubame iyyuu waa tokko yaaddainaa jajjabaadha. Qabsoo jiru immoo lammiin jiru itti fufuu qaba. Yoo nan jiraadhe jiraadhee bahee jiraachuu baadhee immoo darbe kaayyoon keessa jiru immoo inni hafee galmaan ga'uu qaba kan jedhu dubbachaa ture. Sanaan booda mee maaltu mudate? Wanti akka lubbuun isaa darbus godhe maali? Walola sobaatiin moobaayilii dhoksaadhaan galchiisuuf jedhanii mana dukkanaa keessatti hidhanii reebanii akka malee qaama isaa hubanii huccuu malee qullaa isaa simmintoo irratti hidhanii qorra akka rukutu saambaan isaa akka tuqamu godhanii uleedhaan qorraan hunda isaatiin hubameet Dhumarraa qoricha dhoowwatanii itti du'uudhaa ka'ee dammi laafee booda mana yaalaa mana gaggeessanii sana booda too yaaliin argatiin. Fudhattanii dubbistanii tuni osoo inni lubbuun jiru. Nafii kootiin dubbifne obboleessa kooti jira Taayyee Hirphasaa akka fudhatee erga dadhabeen boodatti manii innaan bakkeedha qonni dadhabeera guyyaa tokko booda nan du'een boqotan. Gaaddisaan osoo lubbuudhaan jiraate nama akkamiifaa ta'uu danda'ame? Gaaddisaan osoo lubbuudhaan jiraate nuti isnaan eenyumaafuu nama ta'u ture. Gaaddisaan maatii isaa qofa osoo hin ta'in nama kamiifuu kan waan guddaa hojjetu ture. Fakkeenyaaf gaaddisaan nama gadi ta'eyyuu bakka guddaa jira iddoo guddaa ta'eetu iddoo guddaa jiraateetu nama jiraachisaa ture. Gaaddisaan osoo bakka jalqabe sana galmaan gahaate lammii hundaaf taa'ee fayyaadha. Nama hundaaf taa'ee fayyaadha. Waan guddaa hojjeta yaada. Tibbana manni hidhaa maakalaawii daawwattootaaf banaa ta'uudhaan wal qabatee barreeffama gaaddisaan barreessedha jedhamee miidiyaa hawaasaa garaagaraa irratti kan deemaa jiru. Anaa fi nama na hidhe keessaa yookaan nama na himate keessaa eenyu yakkamaanii kaneennaa kakasaashee maannawwan jalanyaa waan kana keenyan yookaan girgiddaa manaa kan mana hidhaa maakalaawii keessatti barreessee jedhameeti kan himamaa jiru. Waa'ee kanaa waan dhageessan qabdu carraatiin dhaqxanii daawwattanoo qabdu maakalaawwiin erga inni daawwattootaaf banaa ta'e booda. Maatiinis kophaa isaanii waan jiraniif isaan biran ture baadiyyaa keessaa odeeffannoo isaa bal'inaan arganne akkamiin argillee. Ergan argeen booda baay'inatti dhaga'ame otoo dhagee dhaqee kan ilaala kan jedhu natti dhaga'ameera gara fuulduraatti qaraa argadhe nan ilaala garuu kan inni barreesse kan inni kakasaasee maannoon jalinyaa isa jedhu sana feesbuukidhaan argate namni natti hin jiru namni immoo odeeffannoo naa laata. Ergaan isin akka obboleessaatti dabarsuu barbaaddan jira. Ergaan an dabarsachuu barbaadu namni kamiyyuu Oromoon kamiyyuu faayidaadhaan dabarsinee wal kennuu dhiifnee tokko taanee harka wal qabannee akka bakka tokko geenyu. Cunqursaa bara hedduu bira darbinee seenaa darbe yaadannee tokko taanee waan guddaa irra akka hageenyu kun gara darbe akka nurra hin qaqqabne dabarsuun barbaada. Faayidaadhaaf dabarsinee wal kennuu wal geessisuun barbaachisaa miti kan jedhu dabarsuu barbaada. Obboleessa Gaaddisaa Hirphasaa, Barsiisaa Kumalaa Hirphasaa akkasuma harmeessaa Aadde Jaalalii Diroo maqaa VOAtiin guddiseen isin galateeffadha. Fayyaadhaa galatoomaa. Ergaan abdii dabee jiruu lafa irratti karaa dachiitti seena oo fayyana gaayaatti karaa lafaata seena oo fayyana gaayaatti. Ergaan abdii dabee jiruu lafa irratti. Karaa dachiitti seena oo fayyana gaayaatti. Karaa lafaata seena oo fayyana gaayaatti. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Eertiraan waggoota 18 dura karaa seeraan alaa hiitee kan jirtu namoota siyaasaaf gaazexeessota 28 haal duree tokko malee hatattamaan akka gallakkiftuuf gareen mirga dhala namaaf falmu Amnestii Intarnaashinaal gaafatee jira. Amnestii Intarnaashinaal namoota siyaasaaf gaazexeessota kana hatattamaan akka gadhiisaman ka gaafate kibxata fulbaana 17 bara 2019 ibsa baaseen ture. Hidhamtoonni kun akka hiikamaniif waggoota dheeraaf gaafatamaa turus ibsi kun maaliif yeroo kana akka bahe gaafatamanii odoo ta'e akkwaa innaa deebisan. Sababiin isaa fulbaanni 17 yaadannoo hidhamtoonni yaada sammuu 28 mootummaa Eertiraan itti hidhamaniiti. Namoonni kun bakka nama waliin wal hin arginetti hidhaman hedduu isaanii eenyuu argee hin beeku. Haalli fayyummaa isaanii ammam gaarii akka ta'e yookaan kaan lubbuun jiraachuu isaaniiyyuu waan beeknu hin qabnu. Kanaaf jaarmiyaan keenya haalli qabiinsa mirga dhala namaa Eertiraa keessaa maal akka ta'e ilaalchi akka itti kennamu gochuudhaaf duula miidiyaalee hawaasaa guyyoota 18f geggeessuuf karoorfatee jira. Mister Odooteen akka jedhanitti namoonni hidhamanii jiran kana qofaa miti. Haalli qabiinsa mirga namaa hedduun kan waliigaltee mirga namaa addunyaaf ka gamtaa Afrikaa cabsan hedduutu raawwatamaa jedhan. Duula miidiyaalee hawaasaa geggeessan kanaan maal gochuuf akka yaadanillee ibsaniiru Odooteen. We will be publicizing the cases of, and the names of the individuals. Dhimmootaaf maqoota namootaa akkamiin akka qabaman uummataaf beeksisna. Mootummoota naannoo addunyaa kanneen mootummaa Eertiraa waliin hariiroo qabanitti beeksisna. Bakka bu'oota mootummaa Eertiraas namoonni kun maaliif akka hidhaman, maaliif amma yoonaa qabamanii akka turan gaafanna. Mootummaan waa'ee namoota duuchaatti qabee hidhuu, waa'ee olaantummaa seeraa kabachiisuu fi walumaa galatti waa'ee mirga namaa ka bu'uuraa eegsisuu ilaalchisee imaammata qabu jijjiiruudhaaf maal gochuu akka yaadu gaafanna. Eertiraan miseensa gumii mirga namaa gamtaa Afrikaaf miseensa jaarmaya tokkummaa mootummootaati. Maatiiwwan namoonni duraa hidhaman kun yeroo dheeraadhaaf tarkaanfii mootummaan Eertiraa fudhate kana ilaalchise firoottan isaanii akka hiikamaniif iyyachaa turan garuu deebiin argatin jiru. Ibsi Amnestiin amma baase kun bu'aa qaba jettanii yaadduu ka jedhuuf akkas jedhan odooteen. We understand that the government in Asmara is incredibly. Mootummaan Asmaraa jiru dhiibbaa sadarkaa addunyaa dura akkaan dhaabachuu isaa ni hubanna. Eeyyee, Eertiraan qaama jaarmaya sadarkaa addunyaati. Haalli naannoo sana jiru akkaan jijjiiramee jira jennee amanna. Jijjiiramni Itoophiyaa keessatti ta'e maaliif Eertiraa keessatti waa akka hin jijjiirretti dhiyeenyaan akka qorannu godhee jira. Namoota lammiiwwan Eertiraa Ameerikaaf Jarmanii achitti hidhaman ilaalchisee gaaffii hedduun ka'uu jalqabeera jedhee yaada. Namoonni gammaa hidhaa jiran kanneen akka Asteer Fissaatsiyoon, Asteer Yohaannisii fi Phexros Salomoon kanneen keessaa tokko. Kanaaf mootummaan Eertiraa maaliif namoota akka hidhu ilaalchisee gaaffii ciccimoo ka'aniif deebii akka kennu dhiibbaa gochuutti fufna. Namoonni kun hanga yoonaa eessa akka jiran yookaan lubbuun jiraachuu isaanii ilaalchisee Amnestiin odeeffannoo qaba yoo ta'e odooteen gaafatamanii lubbuun jiru jennee abdanna jedhan. Namoonni firoottan isaanii hidhaa keessatti du'an yoo ta'e quba qabaachuu dhabuun waan hedduu nama jeequ waan ta'eef namoota hidhuuf sababaa gahaa qaba taanaan mootummaan kun waan dhoksuuf hin qabu. Kanaaf qaamotii sadarkaa addunyaaf banaa ta'uudhaan namoonni kun ni hiikamu. Duulli miidiyaa hawaasaa geggeessamu kunis jijjiirama ni argamsiisa jennee abdannaa jedhan. Mootummaan Eertiraa namoota hidhe kana kaan isaanii irratti himannaa kan akka biyya ganiinsaa irratti dhiyeessee jira. Namoonni to'annaa jala jiran abukaatoo waan hin argataniif yookaan yakka laalchaaf waan hin dhiyaataniif mootummaan Eertiraa namoota yaada sammuu isaaniif yookaan ilaalcha siyaasaa qabaniif hidhaman hiikee mirga bu'uuraaf yaada ofii walaba ta'anii ibsachuuf walga'uu akka kabaju gaafanna jechuudhaan Amnestii Intarnaashinaalitti ittaanaa daayirektarri quunnamtii mootummaa Mister Odootee Akwee raadiyoo sagalee Ameerikaaf ibsaniiru. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Waxabajjii darbe barnoota sadarkaa lammaffaa kan xumure Tolee Fiqaaduu Aagaa foormulaa herrega haaraa afaan Ingiliffaatiin How to Find Value of Trigonometric Functions jedhamu kalaqee jira. Waan haaraa barataa Toleen uume kana kan gulaalan Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teeknooloojii Adaamaatti barsiisaa kutaa maatimaatiksii yookaan herregaa akkasumas immoo gargaaraa diinii kutaa qorannaaf ceesisa teeknooloojii kan ta'an Dooktar Laggasa Lammeechaa jaallanneen dubbistee jirti. Barataan kun waan trigonometirikii sistemaatikaalii solvii akka godhu hojjetee ture. Hojjaa inni hojjetes kan gulaale sana baay'ee gaarii waan bareedaa hojjete. Umurii isaatitti yoon akkana jedhu ol fagoo baay'ee gad diitti odoo hin ta'in akka hiriyaa akka ijoollee ammaa kanatti waan inni hojjetu sun baay'ee gaariidha. Waan hojjetan sunis immoo du'aala artiikiliitiin hojjetame waan pablishii ta'u waan san maalirraan akka ga'e hin beeku malee. Inni akka jedhutti kaalkuleetarii gargaaramuun qormaata irratti waan hin eeyyamamneefini sana yaadee jedha. Sana waan bakka bu'u isinitti fakkaataa yaadisa? Dhuguma ba'aan kun namni sammuudhaan qabachuu waan danda'u waan barataa nama dhuguma qormaata irratti namni kamiyyuu kaalkuleetara fudhattee seentee akka qoramtu hin eeyyamamu. Garuu foormulaawwan inni hojjete suni qormaata irratti haala salphaadhaan itti fayyadamanii hojjechuu hin danda'ama. Kun immoo gumaata gaariidha. Maaliif waan tokko gizee hunda sammuudhaan yaaddattee ofii keetii of hojjete tokkoffaa namni herreega hojjetu konfidensii qabaata. Karaa saniif gumaata gaarii gumaacha mucaan sun. Kutaa 11 fixeeni kana yaadee jedhee barataa Toleen baranammoo kutaa 12 fixeera. Akka bilchina yaada sammuu barattootaa mana barumsaa sadarkaa lammaffaatti akki namatti jiru akkamitti ilaaltu? Dhugaa dubbachuuf taanaan gurbaan kun sammuu bareedaa qaba. Bara ammaa kana nama herreega jaalatu hin jiru. Garuu gurbaan sun umurii kanarratti waan kana hojjechuun barataa dinqisiifatamu dhugaa dubbachuuf taanaan. Maali? Dinqisiifachuu qofa odoo hin ta'in immoo jajjabeessanii booda bakka bu'aa jenereeshinii dhufuuf nama bakka bu'u abdii namni irraa qabnu keessaa nama gaariidhaan gurbaa kana jaa'in agarree waan inni barreesse bichaan arganii. Barreeffama isa irraa kufee yoo nan laalu barataan kun barataa baay'ee cimaa ta'uusaa gara fuulduraatitti immoo nama saayintistii ta'u abdii irraa nama qabnu dheetanii nan yaadaan. Akka inni saganteeffateetti yuunivarsiitii isin barsiistan keessa barachuu karoora isaa ammaati. Isa kana gaa attamitti ilaaltu? Aannan bassootti nammee jedha Oromoonni. Barataan kun as dhufe jennaan nuufillee bu'aa guddaa buusaa gara fuulduraatti dhaloota dhufuuf nama bakka bu'u keessaa kun nama tokko. Lammaffaa immoo barataan kun dhuguma taanaan oddoo barsiisan gaariin bira jiraate wanni inni hojjetame sun wanna pabilishii ta'u yookaan wanna maxxansanii joornaalii xixiqqaa irratti wanna maxxanfamu maaliif akka maxxansuu danda'u nama gorsuu dhabee haa ta'u ani dipaartimentiidhaan marii adda addaa ta'inaan gulaalee fi deebisee fi waan jajjabeessinu salphaadhumatti jaalanne. Gulaalanii baasuun tarii maallaqa gaafata yoo ta'e hin beeku attamittidha nam tokko waa maxxanfachuu kan danda'u waan akka saaraa argate. Waan amma waggaa gumaata waan akkanii saayintifii gumaata godhan kun namni qarshii nama kaffalchiisu hin jiru. Joornaaluma irratti eeganii galchuu waggaa galchan namni biraattis immoo waan kana hin gulaala. Garuu seera artikiliitiin barraa'uu qaba seera qaba akkamaan barreessan waggaa barreessas haala isaa eeganii barreessuu erga barreeffame booda sammiitii ta'a. Yeroo san booda waan kun kaffaltii tokko malee maxxanfamee fi ba'uu fi danda'a jechaadha. Adaamaa yuunivarsiitiin barattoonni waggaa waan tokko hojjetan jajjabeessina. Isa bichaan ijoolleen kanaan dura dhufanii jiru. Laalleetumaaf waan isaan isaan karaa qabsiifnee fi akka isaan hamilee horatan akka isaan jaalala horatan jajjabeessina. Motiveeshinaal leetar jechuudha afaan Ingiliffaatiin. Dhugaan jiru gurbaan gumaata godha saayinsiidha. Jechaan herreen saayinsiidha. Saayinsii kanarratti gurbaan kun gumaata guddaa hojjetee gumaata isaa kana hin jajjabeessina. Garuu akka pablishii godhatu afaaninis anis parsenaali itti himeetan ture. Dipaartimentii akka barreessuuf dipaartimentitti himeetan ture. Dooktar Laggasa Lammeechaa deebinaa laattaniif maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatoomaa. Isinis baay'ee galatoomaa carranne waan carraa nuu kennitanii nu dubbistaniif. Gama biraatiin kan toleen keessatti barate manni barnootaa bultii addaa waldaa misooma Oromiyaa Adaamaa barattoota Oromiyaa mararraa ulaagaa kaa'ateen kan filatee barsiisaa jiru ta'uu daayirektarri mana barnootichaa Dooktar Hirphaa Caalaa jaallanneef ibsanii jiru. Odaan piroojeektii adda addaa hojjetaa fakkeenyaaf fayyaa irratti hojjetaa kunuunsa naannoo irratti hojjetaa namoota of dandeessisuu irratti hin hojjetaa akkasuma barnoota irratti hojjetaa. Guddina biyya tokkootiif barnootni gahee inni qabatu maaliinuu bakka hin bu'u waan ta'eef ijoollee Oromiyaa irraa walitti guuranii otoo barsiisne kan jedhu yaadni achirraa ka'eeti 2006 akka lakkoofsa Itoophiyaatti hundaa'e jechuudha. Naannoo waggaa ja'affaa isaati amma. Barattoota attamitti filtu? Barattoota mara Oromiyaa irraa fudhannaa innaa fudhannu garuu filannoo qabxii sadii gurguddoo of keessaa qabuutti hin laallaa. Tokkoffaa barnoota kutaa 7 kutaa 8 baratan avereejii isaa hin laallaa. Lammaffaan kutaa 8tti qormaata naannoo sana irratti ijoollee qabxii isaanii hin laallaa. Sadaffaan immoo nuti mataan keenya Odaan ekspertoota gurguddoodhaan qormaata sadarkaa sanaaf madaalu hin baasnaa. Ijoolleen qormaata sana dabarte ida'amni sadan sanaa walitti dhufee cuunfaansaa ijoollee fooyyeessa qabdu fudhanne jechuudha. Achi keessatti wanti dabalataan ilaallu jira. Tokko dubartootaaf yookaan shamarraniif qabxiin ilaalamu jira. Akkasumas immoo horsiisee bultootaa fi akkasuma Oromiyaa bakka buuna waan ta'eef haala sanaatiin qabxiin ilaalamu jira. Haala kanaatiin barattoota keenya fudhanna. Manni barumsaa keessanii kan sadarkaa lammaffaadha moo? Kutaa 9 qofatti fudhannaa 10 12 inni guddisna malee sadarkaa biraa irratti fudhannu sadarkaa lammataati walumaa gala. Giddu galeessaan waggaatti meeqa fudhattu? Giddu galeessaan waggaatti 160 hanga 200 fudhanna. Keessatti wanta barbaachisu hunda kan guutuuf waldaadha. Nyaata isaanii, dhugaatii isaanii, bakka ciisichaa, uffannaa halkanii, birdilibsii, ansoolaa, tiraasii qulqullinaaf waan barbaachisu dhiiraafis dubaraaf kan akka saamunaa waan akkasii kana faana wal qabate boordiin jira achuma galuu waa'ee kitaabaa hin cinqamanii waa'ee riferensii yookaan bakka mana dubbisaa waa'ee intarneetii waa'ee ICT waan hundayyuu achum dallaa keessatti isaanii mijaayetu tajaajila ilma namaatiif barbaachisu hunda achumatti waldaan misooma Oromiyaa haala mijeesseefitti ijoolleen kun haala kanaan gaggeeffamu jechuudha. Oromiyaa keessa iddoo meeqa jira manni barumsaa akkasii? Dura Adaamaa fi Gudarirraa qabna. Kan Gudarii sun sababa adda addaatiin dhaabbachuu danda'eera. Ammaaf Adaamarratti qabnaa isa lammataa garuu Bishooftuu irratti saaquudhaaf qophii isaarra jirra amma. Tole Dooktar Hirphaasaa ijoolleen qabxii isaanii ilaaltanii fudhattan kuni dhumarratti mana barumsaa kanneen biroo Adaamaa keessas haa ta'u iddoo biraa jiran wajjin wal cina qabdan yoo laaltan maal fakkaata? Gaaffiin qabu gaafa baay'ee kan si dhibu akkuma biyyaattuu qabxiin gaariin kan galmaa'u naannoo mana barumsaa keenyaati. Maaliif ijoolleen kun kaayyoon itti kennamus dhufanii kan ilaalanis kan deeggaranis saba Oromoo maradha. Qotee bulaan xaafiin itti baataa qamadiin itti baataa waan barbaachisu hunda nuu fidaa. Hayyoonni keenyas abbaan qabeenyaallee namni hundatu nu deeggara waan ta'eef Haala sanaatiin ijoolleen keenya irraa ammoo wanti eegnu karaa amalaas haa ta'u karaa qabxii isaanii waan gaarii fi nama boonsudha jechuu danda'ama. Barattoota kana keessaa kan kennaa addaa qaban kan waan addaa hojjetan jiru. Sirriidha, ijoolleen marti kan hojjetan jiru. Keessattuu yuunivarsiitii Amboo fi yuunivarsiitii Adaamaa saayinsii fi teekinooloojii irratti dandeettii herreegaa faana wal qabatanii kalaqa kan hojjetan jiru. Kana yuunivarsiitonni sartifikeettii baheessa kan ijoolleen kun cimu sadarkaa isaaniitti waan gaarii itti hojjetan xalayaan deeggaranii nuu kennaa jiru. Kanaaf ijoolleen jiru jechuu danda'ama sirriitti. Qormaata kutaa 12 mee waa'ee isaa natti himaa? Ijoolleen keenya sadarkaa sadaffaa qoramanii addattuu gaafachaanu sana ijoolleen baay'een qoramanii turanii ijoollee 103 waggaa 2010 kan qorame. Ijoollee kana keessa akka biyyaattis riikardiin haaraan nu harkatti galmaa'ee barataa Caalaa Adaanaa kan jedhamu amma Dawub Kooriyaa barataa jira. 700 keessa 649 kan fide. Akkasumas riikardii lammatas mana barumsa keenya harka jira. Barataa Raajii Ashannaafi kan jedhamu. Innis amma saayinsii fi teekinooloojii yuunivarsiitii Adaamaatti barataa jira. Qabxii olaanaa fi ammumallee ijoolleen keenya qabxiin isaan yuunivarsiitii galmeessan dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee kan nama boonsu. Akka fakkeenyaatti amma too Raajii fudhannee barnoota hundaan A fiduu qofatu hin taatiin A pilaasii fidee waan haaraa achitti yuunivarsiitii galmeessaa jira. Kanaaf ijoolleen keenya marti isaaniiyyuu dipaartimentii gaarii boru Oromiyaa gargaaruu danda'an barachaa jiru jedhee fudhadhaa. Kana fakkaata qabxiin keenya inni baranas taanaan baay'ee gaariidha. Dandeettiin shamarranii hoo? Kun dhiiraaf dubara inni iddoo keenyatti wanti qoodamu hin jiru. Dandeettiin shamarraniis kan dhiiraa fi gadi miti. Fakkeenyaaf amma bara kana keessa qabxii olaanaa kan galmeessan dubaroota dhiira caalaniyyuu. Kanaaf dubaroonni keenyas dandeettiin isaaniis dhiirayyuu caalaa jira. Kutaa keessatti sadarkaan isaan qaban baay'een isaanii dhiira yoo caalan malee dhiiraa gadi miti. Kanaaf dhiiraaf dubara inni kan isaan qoodaman hin jiru jechuu danda'ama. Qabxiin kutaa 10 kabaranaa ba'eera jedhu manni barumsaa keessan ijoollee meeqa teessisee kan darban meeqa? Mana barumsa keenyatti barattoota 189 kan waliigala qormaataaf dhiyaatanii kana keessaa barataan 167 qabxii 4 fide. 167 kana keessaa barataan 77 immoo barnoota hundaanuu A fide barnoota kurnanuunu. Barataan baay'inni isaanii 77 ta'u barnoota kurnaniinuu A fidanii walumaa galatti barattoonni 167 immoo akka foorii jedhamu sanatti lakkaa'ama waan ta'eef kana kan dhufe barattoota muraasadha kan foorii gadi fide. Meeqa ta'u? Barataan 13. 3.85 fide. Barataan 6 immoo 3.71 fide jechuudha. Qabxiin inni dhuma 3.41dha. Nama tokkitti qofa kana galmeesse. Isaa ol kan jiru nama lamadha. 3.57. Kana idaamaa kana too idaatanii 189 dhufa. 3 yuu kan fide hin qabnu nuti. Kutaan 12 hoo? Kan 12 dhuguma dubbachuudhaaf barana qabxiin akka biyyaatti baay'een dhufne garuu kan keenya nama 3dha kan 600 keessa galee amma immoo samoona kana odeeffannoo qabdu jedhee kan yaadaa 400tti gad deebisanii jiru. 400tti gad deebisanii booddee akkuma biyyaatti qabxiin guddaa tokko kan galmaa'e nu biratti 400 irraa 343 kan galmaa'e nu biratti. Kanaaf barattoonni naannoo keenyaa kan 12 qabxiin yuunivarsiitii galcha nutti himanii jiru. Qabxii cimaadhaan hundi isaanii dipaartimentii gaarii filachisuun darbanii jiru. Yaaddi isin hafee jira Dooktar Hirphaas? Oromiyaa badhaatuu, Itoophiyaa badhaatuu uumuu keessatti ijoolleen achi baatu sammuu guddaa qabu waan guddaa hojjetaa jiru waan ta'eef ammas deeggarsi uummata keenyaa biyya keessaa biyya alaa abbaan qabeenyotaa qaamni nuti ilaallatu hundi mana barumsa kan akka deeggaru ergaa koo dabarsuu barbaada. Bakkuma jiruttis immoo mana barnoota jedhame barumsi eessaafuu eessattuu baay'ee barbaachisaa waan ta'eef qaamni hundi bakkuma jiruttis mana barnoota jiran hundallee oo deeggarri biyya keenyaan guddisnaa barnoota hin cimsina yaada waan ta'eef deeggarri barnootaaf godhamu bakkuma jirutti haa cimu jechuun barbaada. Dooktar Hirphaasaa Caalaa deebinuu laattaniif maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatoomaa. Hayyee galatoomaa. Raadiyoon sagalee Ameerikaa sagantaan afaan Oromoo galgala keessaa sa'a 2:30 jalqabee hanga sa'a 3tti saatalaayitii Naayil Saat irratti sagantaa sanbataaf dilbata dabarsu kanarraa asirratti raawwata. Sagantaa boriitiin walitti deebinaa nagaatti bula. This program has come to you from the Voice of America, Washington.